Yooyyaa harka fuuni akkam jirtu mata jaalalaa fayyaa keessanii annagaa kootii jaalataa rabbii akkam jirtu nagaa jirtu biyya jirtanitti mana jirtanitti nageenya waaqayyoo isiniif haa baay'atu hunda keessaniif akkam nagaan isiniin jedha na bira waan hunduu bareeda galata waaqayyoo እና አረማል ቀበቴ ወጀተኔ ፉላ ማክሲ ፉለቲ እኒ ማልኒ ወጀተኔ ጣና አዲ ቆቤፈለቹ ጣና አዲ አግተኔ ኩማርክተኔ ጣና አዲ የቹዳ ጣና አዲዳ ኩነማ ጉዳሰኒ ጣና አዲ በቃ ማይጣና ከና ባየ በረይደዳ ፉለ ከኛፍ ከሰቱ ጆሌ ማዲያቲ ፉለ ከኛ ወኖን አሐዱን ኩቤፍ ፉለ ከኛ ጅጀባቴፍ ፍኒሳ ፊስ ባየን ገርጋራ ባየ በረይደዳ ፍኒሳን ፉለ ፍኒሳ ቀቡፍ ጀቹዳ ሎሚዳ እናሞ ከምብራ ነሻ ደቹዳ ነሻው ከንሞ ዳኩ በቆሎ ነምን ቤት ነንጅሩ እና ኢሳ ከና ቱሬ ጅራ ብሻን ትርገነቀ ማመኔ ጅራ ጀቹ እስማ ከን ጉያ ተኮቲ ወንዎቹን እንደው ብሻን ደፋት ነቅኔ አከና አይላንድ ቀዳዶ ቀብት ነቅኔ ነፈጎቹ ደንደኛ ጀቹዳ አከናቲዮ ወንዎትኔ ብሻንና እኔ ፈየደሚያኔ ወንዎ ዳይስ ፈየደሙ ደንደሱ ሲኒ ሲኒ ማይ ወርዲ አንስ ኢሳ ብሻን አበባትንስ ፈየደሙ ደንደሱ ani bishaanina fayyadame jechuudha isa silan hin qabneefan bishaan fayyadame rakkinan qabu isaan immoo yoo fayyadamtan baay'ee bareeda jechuudha bishaan akkamatti itti naqxani island itti naqxani ol keessanii amma inni maammanutti wannoodha jechuudha mee jiraamma kun wal ga'ee jechuudha maammane mee jechuudha akkasuma jalaa wannochaa jira malee kun guyyaa torbee tokkoon ta'a erga bishaatti naqee akka teechisee jechuudha bishaan ho'aatti naqee akkana teechisee jechuudha kaman godama disti keessatti naqadha jechuudha shansa jechuudha akkaratti ataadale jechuudha na nashaan qopheeffadhe nashaa daakuu boqqoolloo manka tokko jechuudha manka shorbaa tokko godhe akkana waliin gahee akka tokko silana ta'eef እና ቢደረገውኔ አከራት ከጋርት ነው ገኛ jechuudha kan gaagolani gaagolachuudha harka keenya irraan keenyu እሺ akkana naabee jira akkanatti jechuudha nashaan baay'ee xiqqashuma manka gimaash itti godhuudha maaliif furdata ani bishaanina niqeetti dabale jechuudha isa kana anjalaattis maammane jira wanti afeen jiru isa kana bicha jechuudha ixaanni wal gahee maaliif kana maatti fayyadamu amma ani island itti naqadhe ul kawadha gaaf biraatiif malee sinta garsiifa fide jechuudha isa kana loomii qopheeffadhe loomii erga biddarraa baaseen boodane itti naqa jechuudha itti naqee kana ulinga ulinga jechuudha kireemii baay'ee bareeda ta'e maaliifin loomii kobaasaatu dibachuu hin danda'ama fuulatti rakkina hin qabu erga rabaasneen booda akkanatti cuufna loomii dimaash jechuudha xiqqashichee muree dimaash jechuudha xiqqashuu irraa guddarraa ga'an xiqqachee muree sin jedha
fayyadamaadha baay'ee bareedaadha. Maaliifin anis miidyumarraa ilaalee tanaaf fayyadamee ture baay'ee bareedaadha. Keessattuu araboonni baay'ee hojjechaa ni jiru. Fayyadame ilaalee tanan kiyyaa fayyadame bishaan saatiinis fayyadamuu dandeessu akkanatti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Keessattuu ijoolleen maashina keessa hojjetan fuulli keenya nyaata adda addaa urgaa adda addaatiin bada. Tinnis irratti ba'uu danda'a madiyaati jechuudha. Kireemii garaagaraa suuqidhaa binnee fayyadamuurra akkatti mana keenyatti hojjenne yaaluudha jechuudha. Maafiin keemikaalaan qabu fuula keenya inni gudaatii irraan gahu miidhaan fidu jechuudha. Miidhaan fidu akkanatti mana keenyatti wanta nuuf fuula keenyaaf mijatu laallee fayyadamuudha jechuudha. Fakkeenyaaf avokaadoon fuulaaf bareedaadha. Irdiin, dammi, sukkaara, timaatimii ምናምን baay'ee bareeda jechuudha fuulaaf. Yoo ishee erga xiqqoo ishee qorsiisee mi'a qopheeffadhe jechuudha. Miini kuni caarmusiidha. Caarmusiin filatamaadha waan tokkotti ol kaa'u jechuudha. Foolii isaa hin jijjiiru. Laastikiin foolii jijjiiruu danda'a. Innaa isa kanatti naqee ulkaa jechuudha. Ulkaa garuu immoo gaafa dibadhu isinitti agarsiisa. Maaliifin irra akkanuma bulchee lafa akkamattan bulchaa jechuudha. Butee jira. Gartanii baay'ee bareeda. Kireemii baay'ee bareeda ta'ee bahee jedha. Baay'ee bareeda fayyadamaadha. Naa qadaadduu qaba. Qadaadachuudha gaartama xiqqoo ishee qabbanaa'ee jira. Maatiin loomis tiratti godheef qabbanaa'ee jira. Amma hin dibadhu garuu boru hin dibadha. Akkuma haa bulu isiniin jedha. Baay'ee bareedaadha. Warroonni fuula keessaniif rakkatan fayyadamaa. Ixaanii adiin baay'ee bareeda dhugaa dubbachuudhaaf. Maaliifin ani bishaan isaatiin fayyadame kireemii haal tokko gisee tokko bichaan fayyadame bishaan garuu yeroo hunda galgala nan fayyadama. Bishaan isaa fuula koo ergan dhiqadheen booda jechuudha nan fayyadama jechuudha. Na akkanatti kireemii hojjennee mana keenyatti fayyadamuu dandeenya. Isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Viidiyoon kiyya har'aa kana fakkaata. Warroonni viidiyoo kiyyaaf haaraa taatan sabskiraayibii godhaa. Warroonni kun immoo laayikii yoo dandeessan immoo sheerii godhaa toona jajjabeessaa isiniin jedha. Yaada keessaniif komentii na barreessaa. Isiniin jaalladha. Waraabulaa fayyaataa. Chaaw chaaw.